Ergaan kun addatti kaabinoota keessattuu warra godina Arsii bulchu, warra godina Arsii lamaan bulchu ilaallata. Uummata keenya uummata Arsii irratti shira guddaatu raawwatamaa ture. Shira ulfaataa jechuudha. Namni hundi hubachuu kan qabu. Dhumaatii uummata keenyaa, buqqaatii uummata keenyaa ukkaamsuudhaaf jecha torbaan darbe guutuu gubbarraa hamma gaditti qaamni tokko odoo hin hafin duulli guddaan uummata Arsii irratti, Arsiin uummata Amaaraa fixe, Arsiin Ortodoksii ajjeese jechuudhaan duula guddaatu miidiyaadhaan gaggeeffamaa ture uummata keenya irratti. Shira guddaa jechuudha. Garuu ilmaan Sikkoo Mandoo, ilmaan Leenjisoo Diggaa nama 400 ol dhume. Nama 17,000 oltu buqqa'eetiniin daandii gubbaa bulu jira jechuudha. Manni isaanii gubate haala hin taaneen ajjeefamanii. Torban darbe keessa garuu miidiyaan tokko odoo hin hafin, sheekiin odoo hin hafin, qeesiin odoo hin hafin, Arsiin nama buqqise, Arsiin Ortodoksii ajjeese, Arsiin Amaara buqqise jechuudhaan duulli bal'aan gaggeeffamaa ture. Garuu lubbuu nama 400 olii darbee namatu du'e jee namni irraa dubbatee namni tokko hin jiru. Uummata buqqa'ee daandii gubbaa irra jiru qe'ee isarraa odoo duutellee bara alaa dhuftee maxxeedhaaf kan isaan dubbataa turan. Garuu nama qe'ee isaarraa buqqa'e, qe'ee abbaa isaarraa, qe'ee akaakayyuuf abaabayyuu isarraa buqqa'ee daandii gubbaa, dhagaa gubbaa, dubartiin ulfaa, daa'imman bulaa jiranirraa namni tokko dubbatee hin jiru hanga irratti. Shira guddaatu deemaa jira. Kanaaf uummanni keenya dammaquu qaba. Addatti warri godina Arsii bulchan, kaabinoonni godina Arsii lameenii seenaa jalaa ba'uu hin danda'an eessattuu. Odoo isaan teessoorra tattaa'anii uummanni isaan bulchan muka keessa akkasitti haati ulfaa, haati daa'imaa uummata irraa dhalatan nutu bulchaa jira osoo jedhanii uummanni keenya akkasitti daandii gubbaa yeroo bulu yakka kana jalaa ba'uu hin danda'an, seenaa jalallee ba'uu hin danda'an. Uummanni keenya immoo beekuu qaba. Shira guddaatu deemaa jira jechuudha. Maaliif Arsiin waa hedduudhaan lafa istiraateejiiti. Waan hedduutu jira jechuudha. Wanni Arsii cabsuudhaaf karoorfatanii deemaniif waa hedduu jira. Arsiin haga ammatti uummata hin cabini, uummata Oromoo keessaa jechuudha. Uummanni hin cabin, uummanni jabaan yeroo hundaayyuu tokkummaadhaan dhaabbatuun beekamu uummata Arsiiti. Uummata kana cabsuudhaaf karoora guddaatu jira jechuudha gara fuulduralleetti. Waan hundaan istiraateejiidha uummanni Arsii. Uummanni keenya wanni beekuu qabu uummata poteenshaalii guddaa gama hundaan qabu kan xiyyeeffannaan irra jiru. Waan hundaanuu jechuudha qabeennan baay'ina uummataatiin, baay'ina nama barateetiin, argama lafa isaatiin xiyyeeffannaa guddaatu irra jira uummata Arsii. Uummanni keenya hubachuu qaba. Uummanni keenya hubatee qindoomuu qaba. Sagalee waliif ta'uu qaba, dammaquu qaba. Uummata kana cabsuudhaaf karoorfamee irratti hojjetamaa jira. Qabsoo Oromoo keessatti uummanni Arsii adda ture. Uummata Arsii bira qabsoon Oromoo geette maal akka turte seenaa kaleessaa yaadachuun salphaa hin danda'amu. Kanaaf uummanni keenya waan baay'ee asitti dubbachuu baannullee
dammaquu qaba. Dammaquu qaba, ofii irraanfachuun qaba. Akkuma kaleessaa tokkummaadhaan falmachuu qaba. Ofii irraanfachuu hin qabne. Shirri guddaan akka jiru, xiyyeeffannaa guddaa keessa akka jiru beekuun barbaachisa. Arsii jechuun baay'ee arsii qofa jechuun miti, bareentuma jechuudha. Guutummaa uummata bareentumaa jechuudha. Wanni beekuu qabu. Walitti tokko waan hundaan uummata bareentumaa garaagarummaa tokko hin qabu jechuudha arsiin. Yoo inni hin cabin qabsoon achi seente, dubbiin arsii seente bareentuma guutuu akka geettu beekama. Kana qofaa miti. Uummanni keenya diddaa keessattuu